mootummaan biyya teenyaa keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa ifiif shiftoomeenoo fitaa jiramoo nageenya maaliif ibsuu dadhaban gaafii hawaasaatiin yaa biyya yaa Oromoo shiftaan jiru tokkolleen hin jiru mootummaan dhufumaaf shiftaa wees fixaate jiram maaliif jennan osoo shiftaa biraa taatee mootummaan duruu ejjennoo irratti fudhatem garuu haga ammaa ibsi mootummaa naannoo Oromiyaas haa ta'u qabiyyattiitis haa ta'u biraa baafame hin jirum haga ammatti ibsa tokkicha hin kenninem kanaafuu mootummaan ifiif qabaa jira jechuu ifirratti beekem mirga kee falmadhum keessattuu maaliif hargee qofarratti xiyyeeffataniim jimaa dhabamsiisuu barbaadammoo shifeerran jimaa maaliif akkatti lubbuu isaanii galaafataniim kun yaada nama hundaatiin kun nurraa haa dhaabbatum shifeerran jimaa hargeetiin deemu ajjeesuun nurraa haa dhaabbattum nuti mootummaa waan inni godhaa jedhe hunda godhaatee jirram badiin keenya guddaan gaafa duulana filadhaadhaa qamadii ol qabu keenyam kanaafuu silaa guyyaa san jimaa keenya ol qabne jimaan keenya kabajaanii harkatas turem maaliif jennan nuti mootummaa keenya waan inni godhaa jedhe godhaatee jirram gibiras kafalaatee jirram waan uffata milishaa jaanii jalarraa haga gubbatti nurraa guuraatee jiranim garuu nuti lubbuun jiraachuuf dalagannee ilmaan keenya guddifachuuf gaafa carraaqannu nuti wanni qabnu qabeenya guddaan jimaadha waan ta'eef gaafa jimaan keenya karaa bee Finfinneetti deemu shifeerran jimaan keenyaan deemu maaliif ajjeefaman akka waan qabeenya kana mootummaaf waan akka hin kafalletti maaliif ilaalamam nuti garuu mootummaa haga irratti duulana filadhaatis gaggeessineeti jirram akkanumaa wajjin qabeenya keenya mirga hin arganneem qabeenya keenya guurameef facaafamaatee jiram namni qabame miiliyoona meeqa gaafatamam shifeerran ni ajjeefamam maaliif kun ta'e osoo mootummaan biyyattii takka bulchaa jiru haga ammatti garuu mootummaan maaliif seera ajjennoo tokko hin baafneef tarkaanfiin fudhate hin jirum kanaafuu mootummaan maal gochaa jiran gaafi ummataatiin mootummaa guddaas haa ta'u xiqqaas haa ta'u hanga gaditti jiran keessaa tokko hawaasaaf kan dhimmame hin jiru jechuu agarsiisam